Haa, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Hordoftoonni Faantuu jalatti argamtanii hundi keessanuu, Faantuun gara biyyaa galaa jirti. Bye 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 Kuwait, bye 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 bye. I love you, Kuwait. I love you, Kuwait. I love you, Kuwait. I love you. ኑ ማስታወሻ ትልክልኛለች ግን እኔ ነይ ጠጋ በይ ዛህራ። ንኪማ ማን ይንካ? የሚነካ ጠፋ። ነይ አንቺ ንኪ። እንግባ። ፊቷን ፀጉሯን ያዞረችው። ንኪ አይሰጥም። ለምንድን ነው? ንኪው ንኪው። ኒኪው ኒኪው። አይደለም፣ ካሜራ ነው። ግባ እንጂ እስኪ አንቺ ቀጥ በይ እኔ ጋ። እኔ ያችኛዋ Okay። ነፃነት። Wow ነው ካሜራቸው፣ በጣም ያሳምራል። ካሜራችን ቆንጆ ነው። ይሄ ምን ሆኖ ነው? ቀስት እጄ ነው ምሳሌ ንኪ አሁን። አታይም። የእሷ በእጅ አሸፈነችን። ነይ ነይ አንቺ እዚህ ጋር። በኔ ነይ ነይ በኔ ነይ በኔ። ነይ ተነሽ ከእኛ ጋር። ማስታወሻ የእስር ቤት፣ የእስር ቤት ማስታወሻ። ነይ ባንቺ ደግሞ እልክልሻለሁ። ሳንኳኳል የለም ኩል የለም ምን የለን አልተስተካከለም። ችግር የለም። አምጫው የሚቀባባ እስኪ ፏል ብልጭ እንበል። በዚህ እያየን ኩል። ኧረ ውሃ አግኝቼ በሆነ። ውሃ ውሃ። Kuwait akkanatti tasaafaraa jirra. Bye bye Kuwait. Bye bye. ነይ ነፃነት ወይን። ማን ግደል ማን ግደል መስታወሻ ነው ነይ። ደስ የሚል ጊዜ ያሳልፈናል አይደለ? አሁንም አዲስ አበባ እንገናኛለን። ወሎም ሄዳለሁ። አንቺ ወደ ሻሸመኔ ትመጫለሽ። ጥፍር ቀለም ያለው ማን ነው? Dhugaa Iyesuus yoon na godhe. Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Hordoftoonni Faantuu Tuubii jalatti argamtanii hundi keessanuu, Faantuun biyya galtee jirti. Kunoo obboleeyyan ishee waliin jirti. Kottaa wal baradhaa. Maammush hin sodaatu kaameraa waan ta'aniif. Inni kun obbo Mallas jedhama. Mallas, dubbadhu, akkam jirtu, nagaa keessanii jedhi. Lishaan, dubbadhu. Ishi baga nagaan nu galte siin jenna. Hordoftoota kiyyaan maal jetta? Isaanis gara biyya Itoophiyaatti kottaa dafaatiin jedhan. እሺ። Kanaan baga nagaan ati. Akkamiin as himattan? Jaalalaan si jennee gammachuutiin isiman. Kunoo amma kan jirru Finfinneedha. Isaan Wallaggaa dhufanii, ani gara Wallaggaa deemuu hin danda'u, rabshaa waan jiruuf. Maatiin isin dhufne, ijoollee matu dhufe waan ta'eef, sistuun immoo jirti. Sistuu ka'a. As jedhi, kaameraa keessa seeni. Ishee kana. Akkam jirtu, nagaa keessanii jedha. Akkam jirtu, nagaa keessanii? Bakka jirtan hundattuu nagaa Waaqayyo isiniif haa ta'u jecha, isinis gara Itoophiyaatti akka galtan nagaa fi kabajaan isin gaafadha. Nagaa fi kabajaan adaraa koottaa galaa. Adaraa koottaa galaa jecha jirti. Akkasii viidiyoo biraa irratti waa'ee kaargoo warri beekuu barbaadan jechuudha. Kaargoo kaleessa deemee fuudhee jira. Keessattuu warri Kuweet jirtan, Kuweetii akkamitti akka biyya galuu dandeessan, keessattuu warri waraqata hin qabne, gaawwii warri hin taaneef, akkamitti akka hin galee, akkamitti akka waraqata xumuradhee guyyaa gabaabaa keessatti akkamitti akka hin galee viidiyoon isinii hojjedha. Kaargoollee akkamitti akka fudhachuu dandeessan, natsaa baafachuu dandeessu, akkamitti natsaa akka baafattan isiniif viidiyoo biraa irratti qabadheen isiniif dhufa. Haala bakka obboleeyyan kiyyaa, quxusoota kiyyaa isaanii nan wal barsiisa jedheetanii, ani hangafa isaaniiti. Kanaafidha, viidiyoo biraan walitti deebinutti nagaan tura. Viidiyoo kaargoo fi viidiyoo akkamitti Kuweet keessa akkam dhufe immoo waliin ejjennaa isinii kana jira. Viidiyoo amma gara maattiin deema. Amma kanan jiru mana. Obboleessa kiyyaati. Gara mana maatii immoo buran deema. Gara Shaashamannee. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay'ee baay'ee bakkuma jirtanitti.